Kayi narraa bahi. Dhageesse? Maal gaa bishaan nan dhagoon? Haa. Maal bishaan nan Waan isin jiru na dhaggeettu hin jirtu dhageesse? Maal Bishaan naannoo qome kayan fuula kanan si balleessa kaasi. Hayi saayiboota kiyya irra na xiqqeesse jechuuf akka nama goote. Beengatti ijoollee taan na xiqqeessite taanis akkas goote maal abbaa keeteeti. Amma barganaa ittiin deemuu sin jee maal bishaan narra Bishaan sin naqu maal isaa? Eh. Akka ittiin fuula kana si naqa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isinin jechaa kabajamtoota hordoftoota Duniyaa Tube har'a maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Har'a waan hin qabadhee dhufe Duniyaa Tube irratti piraank ajaa'ibaa tokko dalagu deema. Piraankiin tamaa jechuun keessanis hin hafu. Piraankiin ani isii godhu deemu isii tanaa dhiyoo tana dhuufuudhaan akkasitti mana balleessitee keessummaa meeqarra dhuuftee sababa isiin akkasitti dhuufuudhaan dachii balleessitee jechuudha namni meeqa. Karaa dargaggeessi hin gabba'u maali jaartiin maal taate jaartii maaltu kas godhe maal naan jedhani kaan telefoona na dawwalee abu maali jaartiin maal taate kaan telefoona na hatta namni na dur na dawwaluu na dawwaluu dhiise manuma sababa isiin waan akkana tana dalee jechuudha taa waan akkana tana irraa dhap dhap hoggaan jiru nan dhageessu usteetuma itti fufte waan tana ustee jechuudha dhuufu tana an quban qabu hoggaa isiin mana akkanatti namarratti akkana gootu keessummaa saayibban kiyya kan mana dhufu kajimaa qabu dhufu Kana bira dhufuun kaan sodaatee jechuudha sababa isii tanaaf akkas nu goote jechuudha nurra dhuufte jechuudha. Ani sababa isiitiin jechuudha. Ani duranni fuudheetiin jira jee takkaa isatti namne jaartiin qabaa jeetti sitti namne isii dura. Jaartiin biyyarraa qabaa jaartiin tiyya dhufu jirti jeetiin ammaan tana. Yoo dhufuu tana dhaabde dhaabuu baannaan feetu sochiin naasuudhaan illee itti hafuftu. Dhageesse achiin jechuudha dhiyoo tana maallaqa baasii dabarsite tana maallaqa waan yaani raatiba kiyya kanin fudhadhe jechuudha akkasittiin ummaa tiyyaafin arge jeetiin isitti himee jira ummaan tiyyaafis san maallaqaan sin jee san ummaa tiyyaafis hin ergine jaartii tiyya saniifin ergee akka isin dhufu jirtu ergeefi dhufu jirti ati immoo akkana waan daladeef ani hiriyaan tiyyaas na kofluu namni gabba'u hiriyaan kanarra guddaatii fi kanarra xiqqaatiif waan ka jaartiin isaa akkasii jaartiin isaa dhuufu akkasii jedhanii quban allaachuu alatti hin dhaqqabu sababa saniif jechuudha. Waan ta'eef an jaartiin tiyya naa dhufu jirti ati immoo gizeedhaan duuda na garsiisi bakka amrii tiyya hin dhageenyetti duuda na garsiisi jedheen piraank irratti dalaguu deema waan isin jettu ni boochi moo ni hin dhaabeetti moo naasuudhaan dhuufutti fufti waan dhufu ta'u ni argitan. Isin mana hin jirtu ani akkas godheetiin kaameraa kiyya dhoyfadhee piraank ajaa'ibaa isirratti dalaguu deema. Akkana gaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya amma kaameraa kiyya dhoyfadheetiin jira. Amma isii dhufu jirti ni yaama. Hoggaa isin dhufte waan hin jiru irratti waan isin jettu walumaan daawwanna. Na daawwadhaan isin hin jedha. Duniya! Duniya! Seena haa. Maali jirta? Gamanaan jira manarra saada. Maal? Maali mana banaa dhiiftee nu deemtee na teessa. Guyyaa kaan dhuftan isin jira gaa. Guyyaa kaan Ammoo ni hoo. ijoolleen eessa? Ijoolleen quraana Namaan laala jeetiin gabbeessu. Ijoolleen quraana qaraaf jirti shamarratti. Maal? Maal? Akkamitti? Nagee. Maali dhiyoo sana maaliif akkas jedhe doo? Akkam? Guyyaa kamisaa nama saayibban kiyya warra na bira dhufe maaliif akkas gootu? Akkamiin godhe? Akkamiin godhan akkami akka goote ni beekta akkamiin godhan akkamisa? Maan godhe? Maal godhe? Maal godhan akkami? Maan godhe? Nama Maal godhe? abdiin mana hin jiru nan agarre jechuudha akkas jedhe jeeti. Maal nu goote sin Taasisa jedhe? bal'if. Maal nu goote sin jedhe? Maal nu goote naan jedhan telefoon mana jira kaasu jedhanii jarri giseen itti dabalu. Maali? Maaliif nu jala kaasa? Seefuun giseen itti dabalu telefoon hin kaasu ibsaan giseen itti dabalu numa bilook nu godhaa. Maali? Maali? Nagaa miti hin jettuuni? Nagaa miti. Waan daleetiin beektu ati. Maal hin dalagin? Ati waan daleetiin maal beektu? Humaan dalayne haa jennu maal humaan dalayne maal hin dalagin maal hin Isaa waan nuti narra mul'atiin beektu qo'ati. Maaltu narra mul'ata? Narratti harkaan beektu qo'ati. Maal hin dalagin? Maal hin dalagin? Maal hin dalagin? Eh, Dalagaa teetti jirtu hin beektu ati. dalagaa tiyya. Dalagaa mana arabaa dhiisee miidhaa tana barnootaatti hin jiru. Dalagaa mana arabaa dhiistee bar dalagaa mana arabaa dhiisuu ta'e dhiifte. Mana teessee nama keessummaa saayibban qo'i dhiira akka xiyyaa tanaa wajjin bira dhuftu isa dur wajjin jiraachuu jiru. Maaliif akkas godhatti ilaalaadha? Maaliin godhee dhalummaatii fi beeka maal nu goote sin jedha. Maal nu gooti hin jenne? Waan gooti ni beektaa makaati. Humaan goona. Waan goona akkamisa? Humaan goone haa kee waa takka hin goone waan takka hin balleessa. Yaa nama dabbaa kana fuula kanas gadhiisa waan gooti ni beektaa hin. Humaan goone maal nu goote sin jedha isaan. Maal nu goote sin jedha. Jarri anumatti dubbachuu jedhanii bar telefoonuma biloo kana godhanii telefoonuma mana hiraa Humaan kana goone haa seenee maal abdiin kan fuuta taa jeeniituma keessummachiiseetuma shaayii dhaabee. Dubas sababni maal telefoona itti hiraa kaasanii telefoona irra cufanii maali? Waan itti telefoona sirraa cufatan naaf beekan. Guyyaa sanii mana asii wajji qabaana naan jedhanii ayyaa kottu mana kiyya qabaana jedhanii guyyaa sanii gisee naan dhufu manaa yaanii jirani. Dhufanii keessuma namaa dhufee osoo kutee si dhabee suma naan jedhe. Giseen telefoona irra dawwalu giseen telefoona irra dawwalu telefoona narra jira. Asumaatu hin ta'inii fi wallee qabu kun biraa qabu. Asumaan ta'anii dhufan akkami dur dhufan mana kana. Kun biraa qabu kutan gaa. Si waa jeeni. Maal jennee? Dur maaliif telefoona irra cufa maaliif kutan guyyaa sana? Dalaydu osoo beektu hin beeku naan jette. Maaliin dalage san waan dalage? Sawaan dalaydu harkeetiin jira maal hin dalayne naan jette. Maal agarte? Ati jara dhuufutti dhuuftee viidiyoo gadi hin dhiifne obbole viidiyoo ta'e nan sareen. Viidiyoo Eh? tiyyaa mi'eer nama tanaa biraa garte. Tanan biraa garteen akkami? Dhuufuu kam? Ijaan gargalchuuf fedhan isa isaati. Dhuufuu kamitti nama dhuufuu? Dhuufuu nama Waan keessumaa. tana waan akkanaa tana hin dalaginii dhaabi isin hin jenne nama dura. Keessummaa mana kiyya dhufte. Guyyaa dura naaf maammeen dhufnee naaf maammee akkas ijoollee naaf dalagaa irra dhufne akkas nu goote ganaa dhaabi waan akkanaa isin hin jenneen. Naati laakiin ankaa guyyaa san biraan keessa godhe nama mana biraatti hin dalage. Bara harkeetiin jira dhadhoo isaa isa. Eessatti agarte? Isaanis sitti hime? Viidiyoo itti gadhiifte harkeetiin jira. Isaanis sitti hime? Maa isaan natti himan? Waggaa isaan natti himan viidiyoo waan natti hin agarreen. Viidiyoo diyyama. Eh? Kalaas kaa ganaatti hin deebi'u. Ganaa ittiin deebi'u. Naqaa inni si ganaa maal itti deebite isa? Giseen gabboo xiqqaa guddaan kun fira waan biraa dhabanis sila bakka haadha dhuufuu sin jedha abbaa dhuufuu naan jechuu jira namni. Egaa Ani giseen shaara gabboo ijoolleen xiqqoo fi dhalaa fi waan hundi kan nakkooflan maali? Maal si koofla? Maali salphinummaan akkana kunatti? Abbaa dhufuu jedhii hoo? Ani dhufne jettuun ta dhufte ta biraati. Bar bakka jaarsiiseetti dhuufa naan jedhanii anaan jechuu jiraniira. Namni bakka telefoon bas akkumaan jeetti gabboo wallaalan akkamitti qofa. Ani abbaa dhuufuutii miti ani abdii haati dhuufuu ta biraatiin jettuuni. Akkasuma jechuun qabdi sila. Bara ati mana teessa gadi hin baatu ana ka gabbee dalagee ol galu jiru. Namni oggaa gabboo ana boo ka jaartii abbaa jaartii dhuufuu garaan jedha akkam qaanyimee akkamittiin shaarara bubbee akkamittiin galan nama keessa deemen. Laa namni si hin jiru. Maali salphinni kunati? Salphina kana maal hin barbaadde? Karaa sama ganaatti hin deebi'u waan dalagu ganaan dalagu. Ganaan dalaguun akkami qaanyee maqaan naa beekan akkamittiin ganaan dalaguun akkami? Ganaan dalagu kalaas ganaan dalagu hin Bar dalagu. qaanyeetiin jiraan sin jedhe maqaan naa beekan hin dhageessu gurra. Kalaas Waan sin jedhu jiru. ganaatti hin deebi'u waan akkasii hin dalagu sin jedhe piraankii akkasii ganaan dalagu. Anni agartan seene ganaan dalagu. Leengadda dhiira naa dura dhuftee dhugaa waan akkanaa dalagde akkam jechuu keetii? Ganaa waan akkasii hin dalagu. Ganaa waan akkasii hin dalaguun akkam dalagde? Hin dalagu ganaa ammoo deemaa turte. Dalagde ganaan dalaguun akkam isa maqaa Ulee maaltu fide hin maqaa dalagu. naa baaftee hin dalaguun hin jetta. Maqaa abbaa dhufuutii miti hin kaati dhufu tokko baatii jettee tuma isaan firraan himtu. Kalaas taappellaa lattafa dhuga gabbee ana haati dhufu jee kalaas firra lattafa. Haati dhufu dhufu ta'ii dhufee dhufu tamna irratti ergan isaa warri kan isaan hundinuu. Maarra naan jechuu Fayyaan danda'a. qaba. Maarra naan jechuu danda'a. Isin tamna eessa dhufu isin dhuftee jettuun Maarra naan jechuu danda'a. Maaltu si beeka? Viidiyoo gadi turre si jechuu jiran maaltu si beeka? Beekaatiin saayibboonnummaa keessanuu hangam takka si jaalatanii fi ilaale malee dhufuu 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 dhugaa Dhufuun nama maalta? Dhufuun jaalala nama maalta? Beekaatiin madaala dhugu inni taammoo barcaa kana dhiisanii yaanii silaa waa hundi obsu qabanii dhufuu dhiisanillee fudhatanii keessummaan guyyaa dhufte dhiisanillee obsite ta'uu. Keessummaan akkasiitu maali manatti mana namaa dhuftee waan ta'e Sagalee ol kaaftee naasii dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Namni gisee cimaa kan deemu karaa nama bareedaa bakka taa'umsa bareedaa nama bira dhufaniiti haala bareedaadhaan nama hojii qaba namni gisee cimaa kan deemu. Ati gisee namni cimaa kan deemu akka jechan taane dhuufu nama eegalu jechuun maal jechuudha akkamiin nama tola dheengatti ijoollee nama nyaata nu kan ijoollee nama hojii dhufte irratti akkasi barbaran nu hojjette. Nama cimaa Piraankiin isin godhee. Piraankiin isin godhe. Tamam, wakee jara koo jara kaan oduba mannis kun kasaan taane manni kun kiyya jara dhufe maaliif irra dhufti? Isaanis kaa dhiiroo isaa ebboon jaarsa kiyyaa kunni taamoo hin taa'u. Piraankii fi jinnii jedhamu dhugisee Irratti keessumaa dalage. dhufte. Piraankii irratti dalage isaanis. Garaa waan akkasii ittiin deebi'u. Amma immoo Kalaas isaan. yaadni ati kabajaan qabdu jechuun nama saahiban kiyya kan nama bira dhufu irratti arra jettee mana yaasuudha kalaas kabajaan teessee jechuudha. Dhaabii barxarraqiin san dheengaddumaa. Sadhaabeen akkam duruu qilleensa oolchitee addunyaa hunda irra oolchitee dhaabeen aan jetta. Maati ol haati dhuufu anaamii haati dhuufu duniyaadhaa jii warra akkasii buusanii. Ani takka lama lamarra sadii si dubbadhe hojii oolchuutu hin jirtu. Dhageessee? Akkamitti? Waan sin jechuu jiru waan dhiis sin jechuu jiru hojii oolchuutu hin jirtu. Akkamittiin hojii Dhaggeeffadhu. Dhaafamu duras waa'ee dhalaati michiyyoo liina maal dhaab taa yookaan sin jedhu itti mufuftu. Tanaas kaasituma akkasuma daran godhu jirti. Dhageessee? Inni guyyaan maallaqa uummata kiyya erga sin jedhe geesse miti. Maallaqa sanis kan inni uummata kiyya arga hin jiru. Eenyu argite? Ani jaartii suura fuudhee qaba. Akkam jaartis dura fuudhee qabaa? Jaartii siyyaa fi maallaqa ergee kottu. Antu jaartiin qaalitti jedhe gochuun jirtu kottu. Isiillee natti waltee aboo dhalaa nama fuutan maa dhalaa takka Haa, fuutan duba- maashaallah. Dhalaa nama takka Waa fuutan akkas keessa jiru baafannee yookaan saanaan Jaartii- duniyaan namarra dhufe saniif sababa gorodee dhufunarra dhufte jaartii deemtee Guyyaan an dhaabbisu hin jiru. Dhugaas akkasii viidiyoo haatee natti arginu sun hunda namni harka hatta wanta kan nyaanni harka maal boo jaartiin tee maal taate kan si fiitiin hin jennu jechuudha. Gosa waan Kabajaas nan qabdu ati. Osoo kabajaa na qabatte. Saayibban kiyya keessummaa mana kiyya dhuftu hunda akkasitti argatan jechuun waan hin taane irratti. Saanii jaaladhee kan piraankii irratti dalagee si jee. Piraankiin saayibban kiyya irratti hin taatu. Piraankii yoo saayibban kiyya irratti dalagde malee. Saayibban kee. Keessummaa na bira dhuftee fi saayibban kiyya irratti piraankiin inuma hin ta'u. Yoo irratti dalagee yoo pirankii irratti dalagee pirankii jeeniitiin jira dhiifama gaafadheetiin jira Wanni kun akka madaala naaf siyyuutu dhogeeta. Dhiifama naa godhanii jiran. Dhiifama naa godhanii jiran akka ibsa. Eega kabajaati jettuu dhiifama si godhani. Halaas gaa dhiifama naa godhanii jiran gara waan akkasitti deebi'u jedhe. Dubbiin jechuun dhageessa. Na hubatee dhugaan si dhageessa. An dubbiin jechuun dhageessa. Mataa kana na hubachaa jirti. Wanti si dhageessa. An amma ati amritti jaa sin gootu waan isin jedhu dhageessu an jaartiin jedhu jirti waan isin jedhu dhaguu baate ka'ii narraa bahi dhageesse. Maal gaa bishaan nan dhagoon? Haa Maal bishaan nan waan isin jedhu na dhageettu hin jirtu dhageesse. Maal Bishaan nan dhaqu meeqa fuula kanas balleessa kaasi. Hayi saayiboota kiyya irra na xiqqeesse jechuuf akkana na goote. Deengatti ijoollee taan na xiqqeessite taanis akkas goote maal abbaa keeteeti. Amma barganaa ittiin deemuu sin jee maal bishaan narra Bishaan sin naqu maal isaa? Eh. Akka ittiin fuula kanas si naqaa. Leemma leeshuu nan nanee. Leeshuu nan Nyaatte. leeshuu nan nanee. Anuma jaartii. Jaartii ta'e tamtuu dhufu jira. Jaartiin tiyya dhufu jirti. Jaartii ta'e tamtuu Jaartiin tiyya tiyya fuudhee dureen Duraanuu karaa sababa dhuufuutiin haa jaartii ta'e durumaa fidachuu jirta. Eddaa wannummaan maallaqaan ergee ummaa tiyyaaf naan jettuuf ati ummaa teetiif hin ergine jaartii Amma teetiif dubbii takka hin danda'u. Jaartiin qabu naan hin kenne. Dubbii takka si wajjin hin danda'u. Jaartiin qabu naan hin kenne. Amma nin qaba. Jaartiin qabu Nin naan hin qaba. kenne. Hayi, Amma nin qaba. Duraan maal natti hin himin? Amma nin qaba. Duraan maal natti hin himin? Si hojii dubbiin danda'ama. Si hojii dubbiin Natti qabu. hin dubbatu. Maaliif natti hin himin? Eegati jaartii akka qabaatu taate anillee ganaan dhuufuu taa'uu hin dhufeen. Jaartii dhalaan si jedhu dhalaan. Dhala ammallee dhalu. Dhala nama Dhuufuu anaa kabajuu. dhuufuu nagartee. Dhala nama kabajuu. Dhuufuu anaa dhuufuu nagartee. Angalaa akka nama saalfatu. Maaltu maaliif akkana bishaan irra nayite piraankiin godhee. Bishaan nan naquuf ijjin sa bishaan Piraankiin godhee jaartii ta'e tamtu dhufu jiru. Ati waan si keessa jiru hin baafannee Oggaa dhufee si garsiisa. waan si keessa jiru hin Amma natti baafanne. lallabin. Jaartii ta'e tamtu Natti dhufu jira sin jee. Natti lallabin. Maallaqa dheengadda ergite jaartii ta'e tamtu dhufu jira naa himi Natti lallabin. Bikka keessa naa himi sin jee bara. Ija lufte garte. Gisee dhuftee galtaa. Maaliif natti hima nama dura? Maaliif sitti? Maaliif natti hima? Maaliif Jaartii sitti? qabattee maaliif natti hima? Ati. Anan akka jibba. Takkara lama. Maaliif sitte? Takkara lama sadiirra siin madaalu jira. Adar. Si madaalu jira. Eh. Kalaas gaar jaartii teessan fidadhuuti. Eh. An sirraa hin deema. Kala. Kalaas. Wanni barbaadu kana. Wanni barbaaddu kanaa miti fidadhu. Tamam. Hoggaa sannaaf isii wallaalla akkaan Allah isii godhu ta'a. Allah iftaa Akkaan isii godhu ta'a wallaallaa siin jeebat. Wallaal. Isiin waluun agartu si Waluun agartanii magaaluma sanaa tana dhuftu. Magaaluma sanaa tana dhuftu isin jeebat. Dhiira nama gartee qaalii xiyyan dhagahin namummaa. Ganaan dhuufuu ta'a. Yoomi nama dura dhuufee meeqati dhugumaan jaartiin datte ganaan dhuufuu ta'a. Amma na qabatama. Hin bo'u. Hin bo'u. Ba'u. Hin bo'u. Amma harka na balleessin deemnarra. Hin bo'u. Deemnarra. Hin bo'u. Deemnarra. Eega akka isaati dhuufoomin dur dhuufee mi ganaan dhuufuu ta'a. Asuma irra deemu. Khalas amma khalas Asuma irra shaanta kiyya fudhadheetiin sirra deema. Yalla. Harkaate. Mataa roobuu si godhu maali jaartiin akkana? Maali akhi? Akkana si argutti illee hin dhaabbatin. Yaa akhi deemu. Bal'ifadhuuti. Nin bal'ifadhaa mee akkanatti hin bal'ifadhaa. Bal'ifadhuuti. Harkaate. Harkaate. Anillee Mataa harkaate roobuu si hin danda'u. jirti. Harkaate hin danda'u. Amma immoo isii irraa hin dalagu ta'a. Deemu. Irraa hin dalagu Ni ta'a. deemta moo isinirraa? Fuula kanaan si balleessa. Sirraa deemee haa. Bayi. Balaan si hojjaa baatu deemnarraa. Deema si jechuun. Hordoftoota kiyya kun egaa kan godhanii gartanii. Dhugaa seetee shaantaa kan baattee baatee jirti. Eenyuun hojii deebisa amma. Duniyaa! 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 Yaa Duniyaa! Maal? Hool deemi hool deemi. Maal aan jettu? Hool deemi. Hool deemi kottu. Hin deemu maal aan jettu? Kalaas narraa deemu jettee bisirraa. Hool deemi waan hafe fudhatta koo. Waan hafe. Darsoo hafe fudhatte. Waan hafe. Shaantaa kaafallee fudhadhu. Waan hafeeti jaartiin taanaa sitti dhuftu. Darsa kee kaafallee koo fudhadhu. Sitti haa dhuftu. Koo fudhadhu kaa. Sitti haa dhuftu carquma onni mana kana keessaa qabu carqii haa uffattu. Akka baarraa dhufte jirtiimi. Koo piraangis godhe. Haa jijjiirrattu. Piraangis Yoo godhe. parpar si haa godhu kee piraangis. Piraangis godhe kottu. Maal parpar na godhaa miti. Parpar taateet piraangii nama goote. Si qofa piraangii nama godha. Koo kaamera laal. Laal kaamera. Waan piraangii gootu lafti. Kaamera laali. Kaameraa. Waan piraangii gootu lafti deemee kaameraa. Piraankiin irra dalaginii isin hin jenne. Piraangii asitti nama gootu sun maal? Maal taate akka nama gootu? Aanaa kana dhuufuu jettee akka naasee jirtu fuula daawwattoota duratti kan naasee jirta. Waan irraa dalagdu waan biraan madabdi waan irraa haasa'u. Atuu dhabdeetuma kan dhiiraaf hoosiin mana bira dhufte kan goota miti. Keessummaa na bira dhufte. Ani beekaatiin keessummaa ta'e sana hangam takka kabajaa qabdi piraankii dhuufuu irra dalageera. Aboo keessummaa waan akkasiitiin kabajaa laala yaada dhageesse. Keessummaa kabajaa akka bira akkatti laala. Duboo otoo niin fuudhe kan takkaa fuudhee natti himin niin fuudhe niin fuudhettee waan akkanaatiin biraa akkana Amma kayoo dhufuu dhabu ati ganaan fuudha bara amma Dhufuu raawwatte. Wallaahi yoo sirratti hin fudhatte dhufuma sana hoddan kutu beekadhu. Naasuudha ammoo. Naasuun akkaan dhuunfattan kun na godhu deemta malee waan biraatii miti. Hordoftoota kiyya piraankiin tiyya milkooyte na fakkaatti. Isinillee waan jettan asuma irratti yaada naa barreessan isinin jedha. Amma daawwattootni viidiyoo tana dhiifama sii godhee suma halaalanii waan akkanaa yaa daawwattoota kiyya asii narra dalaguu isaa kana garteemi. Isin yaadatte kana ani tana jee waan isin himuun qabu. Piraankii kana akkana irratti dalaguun fene laakiin saayibboota isaa irratti piraankiin dalage malee jaaladheetii miti. Isinii beeka. Mee gaarii jirti qoy saayibban dhiiraa ka jaarsa saayibban jaarsa fi akkas godhuu ni jirti qoy. Yoo jiraatte- Ani ganaa ittiin yoo deebi'u jiraatte jeen ni laakiin jirti. isaan san ni Yoo ta'amoo jiraatte hin ta'anii yoo jiraatte jeetiin ni jirti piraankii irra jaartii godhee waan akkasii. Yaada kanna. Piraankii waan piraankii akkasii ganaa ittiin deebi'u jeeniitiin jira. Amma Piraankiin immoo inni nama laakiin wajjin maallaqaan saayibban jaarsaa warra irratti keenyaa hin erge. godhanii. Maal maal jee waan akkanaa irra dalagee waan akkanaa irratti hin deebin hangam takka akkaan haadhan beeytummaan tana. Maalichi? Wallaa qimatti naarre. Ha? Wallaa bishaan fuulan na nayitee kamti kana goote huccuu hundinuu Lafti jistee jirtu shaanxaa kee guurra dhuutee huccuu tee guurra dhuutee. La naaf jaartiin fuudhachuu sanis. Haasoo fuudha fuudhaa kanarraa dhaa biyyaa kee taktiin natti hin Lafti kaasiniiti. jirtu jaartii. Taktiin natti hin kaasin maaliin si Lafti fuusisaa jirtu. miti eessa fuusisu? Maaliin si fuusisu? Siin fuusisan hin jenne. Maaliin si fuusisu? Dhalaha. Maali iyyarraa hin gubaa qabu fuularraa hin gubaa qabu. Maali? Meetiin kun ni geessa daawwattoota isin warri Namni jaarsi ni geessa. duniyaatu irra bareeddan jettu mee gurbaan kun nagaa. Isin lakkoofsa kana. Bakka kanatti. Warri inni bareedaa jettan lakkoofsa tokko tuqa warri duniyaan isan geessu jettan ammoo lakkoofsa lama naa tuqa. Ayyaa. Duniyaa irraan bareedi jee akkana dhaan akkanatti waan isin hin.